keessa barabaanso binnu baraan dadhabne bubiisa jedha dura baankoo yoo xiiqiin dhaadatu tuttuqaan jaalatu naanis kan na dhibee kan waliin nu dhibee meettumaa qolleetu meenatti maatisimaaf naan jettu No. Kenna baganagaan dhuftee adeebite bakka miiruma bareedaa qabda amma shubbisa kanatti hin qophoofne qophoofte eeshi mudannoo akkamitti baay'ee bareedaadha akka gootu amma isiin dubbiin isa miti kaamala nuti karaa intarneetti si oofuun barbaannu tokko lammaffaa immoo asitti dorgommiidha namni isa kamittu isa kamirra wayyaadha malee wantichi lammaffaa immoo asitti aadaaf seenaa guddisuudha mi kanatti namantame ati amma shubbisa irratti ani amma garamittiin deema beekta yeroo weellistu sagaleen kee baay'ee gadi bu'aadha ati akka goonu shubbisni sittaafu sagalee irratti isa taanutti isa tokkoffaa kana si dabarsineeti isa tokkoffaa kana isa lammaffaa irratti mee akkatitti qabattee akkatitti shaakaltee akkatitti ani gootu laalla isa lammaffaa irratti sagaleetiin kottu. Fedhii aartii qabdudha laallee shubbisarraa gara sirbaatitti dura si kufnee turre amma garuu akkasitti fooyyessitee dhuftuuf carraa tokko siif kennineerra. Kana siin jechuu jira. Inni biraa immoo gaafiin siif qabu otoo shubbistu puulii taphataa turte. Akkami guyyaa hundaan taphattaa? Oke, masing gochuu barbaadde. Garuu haalli isaa puuliidha. Inni taphatta garuu. Egaa carraa lammaffaa sii kenname kana ammoo seeraan itti fayyadamuu qabda. Sagalee kan kee akka gaariitti shaakalii
waa'illee kiyyamoo waan siin jedhu qaba. Bareeda. Dandeettii hedduu qabdaa jechuudha. Kanaaf tokkoon kuftu tokkoon hin kuftu garuu gaafa laallu kanaanis waan milkooftu nutti hin fakkaanne. Hin sodaatin. Maaliifin amma sodaa of keessaa xururfachaa dhufteeti waltajjii irra baate homaan jettu. Fedhii guddaa qabda aartiidhaa fi akka arginetti. Kanaaf anis gama kootiin ogeessa shubbisaas ta'uu baadhu shubbisni kun waan si wajjin deemu natti hin fakkaatu. Sagaleedhuma sanaanii fedhii keessatti ilaallee akka carraa isa dhumaa akkuma warra kaanii rarraafneetuma dabarsaa jirru sanatti carraa isa dhumaa sii kenninaa akeekkachiisaa wajjiniin garuu shaakalii sirba dhaggeeffadhu sagalee kee sirriitti qaradhu akkamitti ba'aa kan jedhamu sanas namoota wajjinis mari'adhuuti sirboota sagalee kee wajjin madaalan yookiin immoo sagalee kee wajjin deeman fidiiti yeroo itti nutti koottu beeki immoo dorgommii cimaatu fuuldura kee jira. Kanaaf konsantireet godhi xiyyeeffannootti kenniiti egaa darbuu mitire. Dhidhiibneetuma si dabarsineerra kana miti sagaleedhuma isuma sana addatti si ilaalla jechuudha. Bifa addaatiin dorgomtaa yoo yeroo itti nutti dabarte warra kaan itti makamtee deemuu dandeessa jechuudha. Amma dhumeera si dabarsinee bar carraa tokko si kenni marsaa lammaffaa keessatti makamteetta garuu kan itti makamte carraa isa dhumaa rarra'iinsaanii bifa addaatiin kan ka'e jechuudha. Akka warra kaanitti ofii tilmaamteen dhufini sirriitti shaakaliin sirraa barbaadama. Cimtee dhufuun sirraa barbaadama. Isaan caaltee dhufuun sirraa barbaadama jechuudha. Dorgommii cimaadha. Kanaanis dabartu bar kanaanis darbi jenneetuma dhidhiibnee si dabarsinu warra dubartoota duratti san akkatti morma of keessaa luqqisan argiteemi. Isaanii wajjin dorgomuuf deemta. Kanaafuu hin ta'u fedhii keessa keetii ilaalleeti kan kana siif goone. Egaa mararfannaa nama aadaadhuma keenya guddisuma keenya ta'eeti akkuma Oromootti ilaalleeti malee silaa akka biraatti oduu ta'e hin ta'u. Kanaaf galatoomi. Elaa kenna akka gootu ammati fedhii qabdurraatii kaane jechuudha. Fedhii qabdurraa kaane asitti miti ammasitti waan namni hundi fedhiin qaba namni baay'een. Atama fedhii ma qabda malee waa tokko shaakalteen dhufne shubbisa kana shaakalteen dhufneeti. Waan masi keessa jiru akkasumas sirbite mana. Ati asitti amma sirba waan irratti dasaalee irratti amma sirbame irratti rukuttaa isaan eegduu haala tokko ati aktii agarsiisaa turte malee shubbisa hin shubbisne. Shubbisaatiin si dabarsuus hin barbaadu sin deemsisus. Jechuun yookiin shaakala guddaa si gaafata bira deemtee shaakaluu si gaafata. Mee sagalee akka gootu sirriitti shaakali akkasumatti dhufuu miti amma dubbiin addana waan baay'ee jira nama baay'ee jira ilaalaa turtemii ufuma keeyyuu nama baay'ee jira waan ta'eef sagaleetti shaakalii kottu. Shaakalii kottu marsaa sattaanutti dabarteetta.